Dhagaya. Ayyaana uummata Oromoo kabajamaa irratti arra gochoota gartee OPDOdhaa fi wayyaaniin barattoota Oromoo irrattii fi uummata nagayaa irratti raawwatteeti jirti. Saroonni kuni uummata nagayaa mirga isaa falmatu nyaataniiti jiranii. Ayyaana isaa irratti. Kuni tuffiidha jechuudha. Tuffii kana hoo eenyu nu tuffachiise jennaan, warroottan gartee mirga keessan dubbanna jedhanii, isiniif dhaabbanna jedhanii nu dura dhadhaabbatanii, warra gartee mirga haqaa of fakkeessanii diinaa wajjin ta'uu dhabuu isaaniitu hin beeynu nuti. Shakkiin dhuftee jechuudha. Qawwee bitaa yoo jedhaniin qawwee hin bitan. Waan biraati, dhimma biraati dubbatan. Yeroo barbaadan waa'ee Junaydii uummata dura kaayanii uummata wal ficcisiisan. Yeroo barbaadan waa'ee Qananiisaa kaayanii uummata wal jibbisiisan. Yeroo barbaadan gartee alaabaa garaagaraa qabataniiti gartee tokkummaa facaasanii uummata Oromoodhaa nyaachisaa jirtan. Qabsoos gargar qooddatanii akka dachii gartee abbaan qabnetti qabsoo garaagara qooddanii uummata Oromoodhaa nu nyaachiftanii. Kanammoo nuti uummata addunyaa irratti isin gaafanna. Biyya Ameerikaatii fi biyyoota Awurooppaatiin irraa illee uummata Oromootu bahee hiriira bahachaa jira. Biyya keessaa illee uummatumatu falmachaa jira. Alaabaa uummanni gartee ol qabatu dhiiftaniiti alaabaa garaagaraa baafattanii, kaayyoo uummanni falmatu gartee uummanni dhaaba uummanni waammatu dhiiftanii dhaaba biraa ooftanii burjaajeessitanii. Donqooroodhaa jechuun siyaasaan beeytanii. Nama siyaasaan beeyne, siyaasuma takkallee hin beeytan, siyaasa beeyna fakkaa isinif fakkaata waggaa tatteessanii dudubbattan. Siyaasa waa takka hin beeytan. Siyaasaan donqooroodhaan hin hojjetamu. Siyaasaan tooftamedha. Isintutti gaafatamaa jechuu kana. Harka qullaa eeganu kaaftan bituudha qabda qawwee. Waan isin jennu dhagahuutu sirra jiraata. Dhagahuutu sirra jiraata. Akkasitti walii galla. Gara tokkummaa dhuftan moo dhuftan isin. Tokko tahaa. Bitaa qawwee nuuf. Gabaabdumatti qawwee bitaa. Hoggaa waan takka isin gaafanne social media irraan dhuftanii waan uummata wal nyaachisu, waan hamilee nuu cabsu nurratti gaggeessitan. Nuti gabaabdutti ammaan tana gartee waa'ee gartee namootaatii miti wanni social media irraa wal mari'annu. Wanni miidiyaa irratti dhaga'uu barbaadamu qawweedhaa fi lola wanni barbaadame. Yoommoo kanan goonu jettan, nuti uummata keenyatti isin bira gartee isin kabajnee dubbannu jennetti dhadhaabbanne, uummata keenyaa fi nuti walitti bahuudha qabna. Uummata keenyatti himanna rakkoo teenya. Jirra, nutis Ameerikaa jirra, akkuma isin Ameerikaa jirtanitti, akkuma isin dhiiratti nutis dhiira. Akkuma isin beekaa taatanitti nutis beekaadha. Ijoollee nu nyaachiftanii. Yeroo meeqa nyaadhamne, yeroo meeqa nyaadhamne, arra nyaataniitu nu nyaataniiti jiranii jechuudha. Maaf nu taphattan? Maaliif nu taphattan? Waa'ee biyya keessa raawwatamaa jiru gartee maa nun gaafanne? Waa meeqatu raawwatame waan nuti garatti qabanne tatteenyu? Maaf nu taphattan? Maaf taphattan isin? Of gaafadhu, dhaggeeffadhuuti. Of gaafadhaa. Isintu diina nu nyaachise. Isin. Kanammoo uummanni Oromoodhaa kana addunyaarra jirtan nu gargaaraa. Nu gargaaraa. Firraa kaafnaa diina kana. Takkaa duuneeti duuna, akkanumatti gartee ajjeefneeti duunaati, akkanumatti gartee nutumaa ooluun hin barbaachisuuti. Nuti miidiyaadhaa miti wanni barbaanne, amma tana bilisummaa gartee firraa diinatti kaafnuun qawweedha barbaanne. Miidiyaa hoo fuunee Oromiyaa irratti dhaabna. Miidiyuma kamiyyuu. Jawaaris kana dhagahuudha qaba. Eenyumti nu dhagahuu qaba. Leencoo Lataatis dhagahuu qaba. Daawwitis dhagahuu qaba. Hamaanis dhagahuu qaba. Wal sodaachaa akkamitti of naree, akkamitti isin sodaanna gaa? Isinitti himachuu, rakkoo teenya isinitti himachuu isin sodaanna. Nu sodaadhaa jettanii waa'ee keenyaan dubbatin akkanuma cufaa jettanii. Itti yaada yaa dhugatti dalaynaati, waan soba dalaynu dubbiin gartee uummata dhumaa jira. Hin taphatinaa kaa, maa taphattansa? Waan taphni hin jirre maa taphattanii? Maa uummata Oromoodhaaf ichisiiftani? Adabadhaa kaa malee bitaa qawwee. Kana wanni qeeroon isin gaafachaa jiru. Kana wanni isin gaafachaa jiru. Uummannis. Kana. Kanaafuu gartee hedduu tokko gaddina. Baay'ee tokko walitti gaddina. Galatooma.